Ashama, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya taate xullaayitti waraana bilisummaa Oromoo mudate sadarkaa maalirra jira? Koreen dhimma kana hordofu maal quba qabaa kan jedhuu fi gaafillee biroo kaafnee mari'achuudhaafi yeroo ammaa kana koree teeknikaa nu wajjin asitti argamu. Isaanis obbo Baqqalaa Garbaatii fi akkasumas dargaggoo milkeessaa Kumsaati. Egaa sillachuu baga nagaan dhuftaniin jedha. Mee obbo Baqqalaa sinirraan eegala. Yeroo ammaa kana egaa taateen guddaan tokko xullaayitti waraana bilisummaa Oromoo irratti rakkinni keessattuu nyaatni yookiin sooratni shaayii wajjin dhuganiini. Akka summaa'u sanaan kan ka'e hubaatin isaan irra ga'ee kan jedhu gama tokkoon jira. Gama mootummaatiin immoo si'achi qorataati jirra kan jedhutu jira. Mee isin maal nutti himtu? Egaa akkuma beekamu taateen sanbata guddaa deengaddaa ta'ee uummata keenya uummata Oromoo guddaa kan naasiseedha, kan rifaasiseedha. Darbees immoo baay'ee kan gaddisiisedha. Nuun immoo koree teekniikaa immoo addumatti iyyuu kan baay'ee hamilee keenya cabsee baay'ee gadda guddaa kan nutti dhaga'amu kan godhedha. Akkuma beekamu waraanni kun abbootii gadaa amanee, jaarsolii biyyaa amanee, koree kana amanee, saba isaa amaneeti. Kan inni harka isaatiin fedha isaatiin ajajamee dhufee nagaa barbaacha, nagaadhaanan biyya kootti galaa, nagaadhaanan saba koo tajaajilaa, nagaadhaanan amma humna kootii uummata koo bira dhaabbadhaa jedhee ofii isaatiin gara nageenyaatti wayita dhufu. Karaa keenya dhufuunsaa immoo nuun immoo baay'ee kan nu gaddisiisu ta'eeti kan argame. Egaa sanbata guddaa deengaddaa ganama shaayee eega dhuganiin boodadha rakkoon kun kan uumame. Osoo nyaata biroodhallee osoo ta'e nyaata oolee bulee yookaanis immoo karaa adda addaa nyaanni summaa'uu danda'a. Haa ta'uutii garuu shaayeedha jedhamee shaayeerraa kan ka'e ta'uun isaa kun kan irratti karoorfamee harka namaatiin kan ta'e shira kan of keessaa qabu ta'uusaati kan nuti arginu. Sababa kanaatiinis namoonni hedduun waraana bilisummaa Oromoo 347 kan ta'an akkasuma siviilii 20 ol kan ta'an karaatiin hubamanii gara hospitaala Waliisoo dhufaniiru. Egaa hospitaala dhufaniin booda namni 136 kan ta'an kaardii baafatanii yaalamuuf dirqamaniiru. Namoonni biroon kan isaan irraa hafan immoo yeroo suma yaala atattamaa kennameefiitiin tajaajila gargaarsa atattamaa kennameefiin fooyya'aniiru. Kana keessa ammas akka odeessa qabnutti yookaanis immoo akka namoota achitti ga'anii achitti erginee dubbii isaa adda baafatanii dhufaniitti namoonni 26 ammayyuu yaalamaa jiru. Isaan keessaatiin namoonni 2 akka hamaatti kan miidhaman ta'uu isaati kan hubanne. Garuu lubbuu namaarraa hagammaatti rakkoon ga'e hin jiru. Rakkoodhaafis immoo yookaanis immoo lubbuu namaafis immoo kan sodaachisu miti. Haa ta'uuti garuu yaaliin godhamee baay'ee baay'ee kan nama gaddisiisudha. Shirri kun namoota kana qofa irratti kan aggaamame miti. Guutummaa biyyattiitti, guutummaa sabaa irratti. Tokkoffaa guyyaan isaa guyyaa beekamaa borumtaa ayyaanni wareegamtoota Oromoo itti kabajamu. Guyyaatti namni hedduun dhaga'uu danda'u, miira guddaa keessa seenuu danda'u. Sababii kanaafis immoo miira kana keessa galee to'achuun illee sadarkaa hin danda'amne irra guyyaan itti ga'uu danda'u. Kun eegamee ta'uunsaa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Hammam badiidhaaf akka karoorfamedha kan ta'e kan nutti mul'atu gara keenyaani. Kanaaf egaa
gaddanutti dhagaame baay'ee baay'ee guddaa ta'uusaa ibsuu barbaanna. Haa ta'uuti yeroo sanii gaafa sanatti ariitiidhaan bira ga'uu hin dandeenye. Baay'een keenya koree tekniikaa keessumaatii koree hayyootaa keessaatii anis magaalaa kana keessa hin turre. Magaalaa ala fagoo deemeetan ture. Namoonni biroonis fakkeenyaaf Jawaaris biyya alaa ture. Bu'aayiliin fa'a dhukkubsatanii jiru ammayyuu. Abbaan gadaas magaalaa keessa hin turre. Yeroo itti wal arginus rakkoo ture. Sababii kanaatiif bilbilee namoota argachuu dandeenye koree sana keessaati. Namoota shan gara sanatti akka isaan deeman erguu dandeenye jira. Isaan keessaatii namoota dhaqanii qaamaan bira ga'anii kunuunsa barbaachisaa ta'e ammoo humna isaaniitti kennanii waan achi jiru guyyaa lama bira bulanii namoota dhufan keessaatii buleessi kun milkeessaan kunuun bira jira. Haadholii siinqee lamas waliin deemanii jiru. Namoo abbaan gadaa tokkos waliin deemeera. Obbo Tasfaayee Fufaas waliin deemee jira. Kanaaf egaa namoonni shanan kun achitti argamanii haala achi ture na caalaatti ibsuu hin danda'u. Garuu haalli isaa amma namoonni rakkoo irra jiran sun hundumtuu yaalamanii tasgabbaa'anii ofuma isaaniiyyuu wal tasgabbeessanii deebisanii leenjii isaanii yeroo gabaabaa keessatti xumuratanii gara uummataatti makamuudhaaf yeroo gabaabduu kana keessatti akka bobba'an deebi'uudhaaf tole jedhanii kaleessallee mormii adda addaati ture. Amma walii galanii ofuma isaaniitiin nuti namni hin dirqisiisin walii galanii xumuratanii deebi'uudhaaf gara sanatti qajeeluudhaaf walii galaniiru jechuudha. Jaalladhame waa'ee walii galtee kana keessattuu warri hospitaala walisoo keessa jiranii yeroo riportaroonni keenya garas deemanii gaafii isaan kaasan mee isinittin deebi'a Obbo Baqqalaa gara dargaggoo milkeessattin darba. Mee ati egaa mooraa Xollaa'e sanatti akka argamteedha kan duraan natti himte. Mee maal argite gama keeti? Galatoomii sirriimaa gaafa sanbataa ta'een waraana bilisummaa Oromoo mooraa Xollaa'e ganama sa'aatii kursii irratti qorichi itti makamee kennamee fi kanaaf ijoolleen miidhamaniiru jedhanii infoormeeshinii nu qaqqabsiisanii odeeffannoo akkuma arganneen qaqqabu yaallee irraa qaqqabne irras sa'aatii geenyetti waraanni bilisummaa Oromoo 100 ol ta'anii walumaa gala fuullee matti arganne gaafa argannu yaalamaa jiru. Maal ta'anii jenneellee akkuma achi geenyeen gaafanneerraa gaaffii gaafanneedhaaf deebii waraanni bilisummaa Oromoo kan fayyaa ta'anii warra dhukkufatan yaalchisanitti himanii ganama qorsii irratti shaayee wajjin qorichi waliin makamee ijoolleedhaaf kenname. Sanumarraa kan ka'e ijoolleen nu rukkatti kukkufanii nama mana yaalaatti geessine manni yaalaa humna isaadhaa ol gaafa ta'u rifeerii gara hospitaala walisootti nu ergee isaaniif hin dhufneedhanii. Ta'iin kun dhugumatti qorichi laatameeraa fi moo hin laatamne wanti isaan miidhee qoricha dhamuu qoricha miti isa jedhu guutummaatti sirriidha qorichadha jennee akka koree teekniikaa agarretti jala murree himuudhaa yoo baannellee waraanni bilisummaa Oromoo baay'ee dhibamee akka ture dhibee hamaarratu jiru siyaala argachaa akka ture ija keenyaan kan agarre waan ija keenyaan agarredha kan nu yaasunu. Walumaa galatti ijoolleen waraanni bilisummaa Oromoo 374 ta'an mooraa sana galaniiru sana keessa kaardii baafatanii kan yaalaman ijoollee 26 akka odeeffannoo isaan gaafannee arganneetti jechuudha. Sana keessa 374 keessa warri kaan MDT servisii maa argatanii rikavar godhanii jedhanii
kana fakkaata ture haala achi keessatti nuyi agarre. Jechaan waan kana waamamtaniiti yookiin immoo dhimma kana dhageessaniiti kan dhaqxan. Yeroo sanatti mee yeroo isin achi geessanii waraanni kun gara hospitaalaa yookiin kiliinikii hin dhaqne akkamitti naannoo sanatti argachuu dandeessanii koree teeknikaatiin akka obbo Baqqalaan jedhanitti komee koree teeknikaatu sin erge sin nama meeqa turtan? Nuyi kan nuyi deemne dhageenyeetu akka isaan obbo Baqqalaa Garbaaf akkuma ammaa isaanii karaa fagoo irra turanii. Deemuu akka qabnu infoormeeshinii nu qaqqabee odeeffannoo kana qabannee namoota shan taanee adeemne. Gaafa deemnee mooraa sana gallu irri caalaan waraana bilisummaa Oromoo ciiseetu jira. Ciisee arganne gulukoosiinitti ta'ee yaala argachaatti jiru. Akkuma dhannee arganne namoota fayyaa isaa yaalchisaa jiru gaafanneerra. Ta'een achi turee maal fakkaata ture jennee jalqaba ta'ee isaarraa eegalle. Hamma achi gaanitti wantoota isaan dabarsanii dhufanillee gaafachuu yaalleerra. Gaaffii gaafanne keessatti koreen waraana bilisummaa Oromoo mooraa Xullaayee jiran gaggeessu isaanuma keessaa filame koroonni jiru ture. Koroota sana arganne haasofsiisneerraa akkam ture gaafennu akkuman si ibsu yaale ganama shayetti akkas ta'ee ijoolleen kukkufanii ta'ee kanallee hawaasumti alaallee nu gargaaran. Jennee utuu baannee deemaa jiru nu arganii wanti baay'een dararaan tokko tokko illee hawaasarra ga'ee akka jiru nutti himani. Dararaan suni maaliif ga'ee isa jedhullee gaafannee turre haalli ture erga wallaansadha ta'ee isin gargaaruudhaati erga wal seenanii maaliif dararaan ammaan kun irra ga'ee jettanii yaaddunnee gaafanneerra. Gaaffii isaan gaafanneef deebisaan nu deebisanii. Ta'ee jedhameema nuun aarsuudhaaf ta'ee jedhameema nuun nu miidhuudhaaf erga nuyi aarree miilan taane keessa gallee erga nuyi miidhamne nagaan biyya kanaa akka goolamu shiira xaxamedha jennee waan hundumaa ibsaan dabarreetu kan nuyi as geenye haalli keessa darbisa keenyaa kana fakkaataa jedhanii nu ibsaa turan. Nullee guyyaa sanbataa achoollee galgala isaan wajjin achi bullee. Uummanni naannaa sana galataa argatu uummanni walisoo nyaata isaanii bakka isaan bulanii haala isaaniitti gargaaramuu danda'an hundumaa walii galanii gargaaraa turani. Doktoroonni achi jiran narsoonni achi jiranillee akka malee wallaansa laachaafi turani. Wallaansuma sanaan halkan sana guutuu akka kanatti bulanii ganama hammi ta'e rikavar godhe hammi ta'e gulukoosii fudhachaa ture. Sun hawaasa miira keessa galchee uummanni magaalaa walisoo dhaadannoo isaa shirri kun waraanni bilisummaa Oromoo nagaa attamanee nagaa biyya isaa attamanee meeshaa isaa lafa kaa'ee erga galee dammi irratti raawwate kun daba sirrii miti isa kana hin morminaa sagalee jedhu dargaggeessi qeerroon qarreen maanguddoonni ijoolleen yaa'anii isa kana dhaaddatanii. Sagalee isaanii ibsachaa turan nullee isaa wajjin haasofneerra baane. Hawaasa sana wajjin gaaga'amni kun akka dhufuudhaaf karaan kun waan banameedhaa fi isin nagaa keessan eeggachuu qabdu. Haalli jiru seeraan itti adeemamuu danda'a. Ijoolleen kun isa jalqabaa yaala argachuu qabu. Erga yaala argatan immoo miidhama kana keessa maaliif akka galan. Eenyutu miidhama kana keessa akka galan taasise isa jedhu qaamni dhimma isaa ilaallatu qulqulleessee isinii gabaasuu danda'an illee akka koree teeknikaatti dhufnee isaan bukkee jiranne hawaasa amma ta'e tokko tasgabbeessuu yaalleerra. Akkas ture. Gaariidha kaamee gara obbo Baqqalaatti deebi'a. Waraanni bilisummaa Oromoo kan magaalaa walisootti hospitaalaa Lukaasitti yaalamaa ture. Riippoorteroonni keenya yeroo haasofsiisanitti sodaa qabnaa shakkii qabnaa kanaafi achiin deebinu jedhanii otoo dubbataniyyuu kan dhaga'ame isin immoo deebi'uudhaa fi waliigaltee irra ga'ameedha. Kun ammam qabatamaadha. Mee waliigalteen sun maal fakkaata? Mee waliigalteen irra ga'ame sun maalin? Amma yeroon itti amma an dubbachaa jiruu fi yeroon itti
aga bastoota keessana achi turanii tokko miti. Kaleessa dhuguma namoonni hin barbaadan turanii miirri nama aarii keessa tureera. Kan hunduma keenyaa yoo akka sana keessa tureera. Har'a ganamas akkuma sanarra tureera. Garuu eegasiiti walii isaanii waliin ni naasa'u. Walii isaanii wajjin ni naasa'u. Amma yoo akkam ta'e nuuf wayyaa. Leenjii kana xumuranne yeroo itti nafte yeroo gabaabduudha. Torban tokko yookaan torban lama hin caaltu. Ishee kana xumuranne waraqaa ragaa fudhanne ni leenjii gara biraa fudhatee gara poolisii fi humna addaatti makamuu barbaadu. Gara sanatti leenjii fudhatee inni gara manaatti galuu barbaadu, maatiitti deebi'uu barbaadu, gara maatiitti deebi'ee inni hojii adda addaatti bobba'uu barbaadu immoo gara sanatti akka bobba'u isa nu wayyaasa jedhu isaanumatu mareedhaan irratti mari'achaa sababii turanii fi amma galgala kana odeessanu ga'eedha. Akka kanatti mari'atanii deebi'uudhaaf qophaa'aniiru kan jedhuudha kan nu ga'ee jechuudha. Egaa garuu wanni waliigalatti amma beekuu qabnu waan kun waan baay'ee ulfaataadha. Waa hedduudhaaf karoorame akkuma sila kaase fakkeenyaatiif koreen ergama kana fudhatee waraana bilisummaa Oromoo gara kaampiitti deebisuudhaaf jalqabaa jalqabee itti bobba'ee amma waan duukaa jiru jira. Koreen kun waadaa seenee hin hordofna, nageenya keessan hin hordofna, fayyummaa keessan hin hordofna jenneeti kan nuyi finne. Hamma dheengaddaattis immoo hamma dandeenyutti bilbillee hooggantoota achi jiranis miseensota achi keessa jiranis bilbillee gaafachaa nageenya isaanii hordofaa turreerra. Wanti kun immoo dheengadda gaafa ta'u tokkoffaa koree kanaatii fi waraana bilisummaa Oromoo kana gidduu walamantaan akka hin jiraanne akka jedhaniiru garuu immoo hin hordofne akka isaan jedhaniif. Karaa gara biraa immoo akka silumaayyuu waan kana koreen kun hojjechuun isaa sirrii akka hin taane agarsiisuudhaaf. Darbee immoo mootummaa fi uummata walitti buusuudhaaf. Waa hedduu walitti buusanii biyyi kun gara jeequmsaatti akka isheen deemtu gochuudhaaf kan karoorfamedha. Yeroo sana immoo akkuma wanti kun ta'een immoo maqaa namootaa dha'anii abalufaat akka nu godhe jechuudha. Dhaadannoon dhageeffamaa turee fi wanti dubbatamaa ture silumayyuu karoorri kun wal faana kan deemu ta'uusaa wantoonni agarsiisan illee jiru jechuudha. Kanaaf nullee akka salphaatti hin ilaallu akka koree tekniikaatti maqaa keenya qulqulleeffachuu qabna. Kanaatiif wanti kun sirriitti akka inni adda bahu barbaanna. Tokkoffaa gaafa sana nyaata miti kan nyaatee shaayee. Shaayeen sun bishaan isaa eessaa dhufe, sukkaarri isaa eessaa dhufe, baalli shaayee isaa eessaa dhufe, eenyutu danfisee, eenyutu buusee, qodaa eenyutu dhuqee, kuni nama 4-5 gidduuti hin bahu. Kun bahuu qaba. Mootummaanis maqaa isaa eeggachuu qaba. Yoo kana ta'uu baate garuma mootummaatti adeemu. Kanaatiif adda baafatee, qoratee, eenyubbaan kana hojjetee jedhee namoota kana hojjetan boodasaa eenyufaa akka jedhan qulqulleessu qaba. Waan biyya jeequudhaaf ka'e kana eenyu akka karoorsi bira ga'amuu qaba. Bira ga'uudhaafis immoo nama rakkisu. Kana keessatti, qorannoo kana keessatti akka koree tekniikaatti nuyi ituu keessatti qooda fudhannee hin barbaanne. Hin barbaanne. Eessaa ka'e, eessaa akka ga'e, adeemsa maal akka ture baruu barbaanna jechuudha. Kanaatiif ammayyuu mootummaa kan nuti gaafannu qorannoo kana keessatti nuti keessatti qooda fudhachuu qabna. Itti gaafatamummaa keenyaan nu amananii dhufanii nutu fide otoo lubbuun isaaniitu baheera ta'ees otoo rakkoo kana caalu gaheeratoo ta'ees itti gaafatama qabna waan ta'eef maqaa keenyas eeggachuu qabna waan ta'eef namoonni kana hojjetan kana booddee eenyu akka jiru beekuun barbaachisaadha. Biyya kanaafis barbaachisaadha. Booddee maafiyyu jechuudha. Kanaaf wanti guddaan nuyi gaafannu tokkoffaa qorannoo kanarratti nuyi qooda fudhachuu qabna. Lammaffaa waanti kun summii ta'uu fi ta'uu dhiisuusaa sirriitti adda bahuu qaba. Naamunaan gaafa sana fudhame inni sirriitti adda bahee
ummatatti yeroo gabaabaatti ifa ta'uu qaba. Maaliif kun waan baay'ee waan walxaxaa waan ta'e waan baay'ee hin qabu. Dhiigi fuudhameera, haqni isaanii fuudhameera, irratti darbee immoo iddattoonni naamunaan shaayee sanaa ni jira. Kanaatiif torban tokko yookaan torban lama caalaa fudhachuu hin qabu. Namoonni sunis immoo namoonni shaayee haga danfisuuti haga dhiyeessuutti keessatti qooda fudhatan muraasa sababii ta'aniif isaan sirriitti adda ba'anii qabamanii sirriitti gaafatamuun barbaachisaadha. Kana baasuu hin danda'u taanaan mootummaan nuyi ammayyuu taanaan itti gaafatama isaa garuma sanatti geessina. Kana adda ba'uu qaba waan salphaa sababii ta'eef jechuudha. Isaan alas immoo odeessa fakkeenyaatiif amma karaa waraana bilisummaa Oromoo odeessi tokko tokko infoormeeshinii dhugaan tokko tokko ni jiru. Isattis fayyadamuu danda'u. Karaa keenyaa kanaatiif keessatti qooda fudhachuu barbaadan tariitii waan isaan ittiin himne wanti himamu wanti tokko tokko jiraachuu sababii danda'uuf jechuudha. Kanaaf utuu yeroo hin gubatin daballee wanta nuyi jechuu barbaannu leenjiin kun ammas yeroo gabaabaatti xumuramuu qaba. Leenjiin kun xumuramee hundumtuu inni manatti galu gara qeessaatiitti adeemin hojiitti bobba'u hojiitti bobba'u inni gara leenjii galee poolisii fi humna nageenyaatti dabalamuu kan barbaadu immoo kallattii sanaatiin akka deemu ammayyuu atattamaan irratti hojjetamuu qaba. Uummatas amantaan isaan amma irraa qabanis baay'ee sababii gadi bu'ee jiruuf kana keessa turuun baay'ee barbaachisaadha jennee iyyaanu. Gaariidha. Mee dargaggoo milkeessaa egaa Xullaa'e mooraa waraanaa dhaqxee waraana bilisummaa Oromoo argitee amma walisootti dhuftee hospitaalattis argite. Keessattuu karaan walisoo kuni karaan Jimmaa Finfinnee sababa sanaatiin hiriirri adeemsifamee akka cufameedha kan himamaa jiru. Miirri uummataa maal fakkaata ture? Gara waraanaatiin keessattuu koree teeknikaa kanaa fi ergaan isaan dabarsan jira amantaan isaan koree kanarraa qaban yeroo duraatii fi yeroo ammaa yeroo haasofsiiftu maal fakkaata? Dhugaa dubbachuuf miirri hawaasa naannaa sana baay'ee waan daangaa darbe gaafa siin jedhu wanti ta'e akka namni sammuu isaatti deebi'ee tasgabbaa'ee yeroo kennee kuni kana ta'uu danda'a jedhee tilmaamee hubatu miti. Miirri hawaasa sanaa yeroo sana keessa ture. Akka achi geenyeen illee kophee baay'eetu nutti ka'e akka koree teeknikaatti sineessaa dhuftanii yennaan balbalarra gaafa geenyuun koree teeknikaati ijoollee yaafachuudhaa dhufneenne hawaasni baay'ee ba'ee balballi hospitaala sanaa hawaasaan guutuudha. Konkolaataa qabannee deemnee gaafa seensifachuudhaa jennu isaan kun eessaa dhufaniidha nu gaafatanii nullee lafa kamii akka dhufnee fi maaliif akka dhufneenyu akka taanee isaaniif ibsuu yaalle. Yeroo summaa hammi dubbannee hammi isaanii dhagaan illee baay'ee muraasa ture miira keessa galanii isinidha kan ijoollee keenya akkas godhe ijoollee keenya gurgurattanii ijoolleen keenya akka isaan du'an kan karaa banee isinidha. Kanaaf reeffa ijoollee keenyaa nyaadhaa jedhanii waan baay'ee haasaa turanii nullee miirri hawaasa sanaa dhugaa ta'uusaa hubanne. Waan hawaasni gara keenyatti rifleekti gochaa ture waan hawaasni nuun jechaa ture sana hayaataan dhaggeeffanne erga seennee booddee kaayyoon keenya waraana bilisummaa Oromoo maal rageera nagaa mitiisa jedhu mirkaneeffachuudha garaan keenya achi jira waan ta'eef erga isaan hamma ta'e tokko nagaa ta'uu isaanii mirkaneeffanne namni lubbuudhaan miidhame akka hin jiraatiin erga barree booddee isaanitti deebine hamma ta'e tokko isaan hubachiisuu yaallee irra garuu. Miirri hawaasaa yeroo sana ture koree teeknikaa maqaadhaaniiti kan isaan waan yaadan ibsachaa turanii obbo Baqqalaafaa maqaadhaanii akkasumas obbo Jawaarii maqaadhaanii aanallee maqaadhaanii eessaa akka dhagaan akkamitti akka hubatan naa galuudhaa baatullee aanallee maqaadhaanii ijoollee keenya kan gurgurate isaanidha jechaa turanii ta'ee kana daangaa godhatee hawaasni. Haasaa akkasii gaafa haasa'u nuyi hubanna akka koree teeknikaatti hubanna garuu ajandaamti kun ittiin ta'eyyuu ni jalqabaa. Tokko
horee teknikaa abbootii gadaadhaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti walamantaan akka hin jiraanne gochuun kaleessa iyyuu waan turedha. Waan tokko tokko irratti hubachaa turre tokko. Lammata irratti immoo hawaasumti keenya walii walii isaati akka inni wal miidhuu danda'u, akka inni walitti galagaluu danda'u. Isa kanadhaa inni tokko tasgabbaa'ee gaafa jedhu inni tokko miira mataa isaati haasa'a. Inni tokko koreen teeknikaa hojii akkasii hojjete. Hojii koreen teeknikaa kun waraana bilisummaa Oromoo galchuu irratti hojjete hin deeggarra gaafa jedhu. Inni tokko immoo akkamitti isa kana deeggarta jedhee kaasuu danda'a. Sana gidduutti walitti bu'iinsi sabuma kana gidduutti dhufuu danda'a ture. Shiirri kanaan dura ta'es kanuma nullee itti baane haasofne irraa koree waraana bilisummaa Oromoo ittiin gaggeeffamu keessaa fudhanne hawaasni miira kanaan yoo adeeme gaagaamni biyya kana keessatti ga'uu danda'a waan ta'eef gadi baatii ijoolleen keenya nagaa akka taate borummoo hojiin itti fufinsa qabu akka hojjetamu ittiin himaannee koree kana qabannee baanee uummata wajjin haasaa ta'e tokko gooneerra uummanni illee yeroo sana hamma ta'e tokko nuubate edda deebi'ee booddee halkan amma sa'aatii afurii walakkaa dargaggoonni illee balbala dhaabbatanii nu eeganii gaafa nuyi baanu jecha tokko tokko haasa'aniiru nuyillee jecha isaan haasa'anii hundumaa fudhannee bira dabarre akkas ture miirri hawaasa sana. Obbo Baqqalaa amma kana dura ibsa kennitan keessatti hojiin waraana bilisummaa Oromoo gara nagaatti deebisuu kun itti fufaa ji'a tokkoo fi gara kana bira darbee immoo yeroo nuyuu nu kennamu jettanii gaaffii gaafachaa turtanii taateen ammaa kun kanarratti dhiibbaa attamii qaba jettanii yaaddu? Egaa kan yaadnutti taateen kun karoorri inni guddaan yookaan isa ta'uu danda'a. Waraanni bilisummaa Oromoo hin galiin jiru akka hin galleef inni galayyuu kana ta'ee jedhanii hundumtuu akka amantii irratti hin qabaanne gochuudhaaf. Kanaaf nuyi akka teenyee fi keenya akka xiinxallutti waan ijoollee kana miidhuu qofaaf kan hojjetame miti wanti kun. Guutummaa biyyattii rakkoo keessa buusuudhaaf. Guutummaa uummatichaa walitti buusuudhaaf. Akkuma inni jedhee kun sirriidha kan jedhu jira, sirrii miti kan jedhu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gidduuttiyyuu warri isaanuma gidduuttiyyuu rakkoon yookaan immoo adda addumaan akka uumamullee yaaliin jiran. Kanaaf karoorri kun waan shirri kun waan salphaatti namni tokko lama taa'e karoorse hin fakkaatu. Yookaan namoonni akkasumatti jibba qaban ka'anii namoota kana balleessuudhaaf kan godhanis hin fakkaatu. Taa'amee beektotaan kan karoorfame guyyaan isaallee filatamee eega wanti kun ta'e booddee immoo uummata naannoo irrattis hojjetanii wanti akka biyyi guutummaadhumatti dafee akka inni wal ga'uuf akka inni wal qabatu kan taasifamedha. Kanaatiif waan salphaa miti. Haa ta'uuti wanti nama dhibu keessaati garuu akka odeessa qabnuutiin waraanumti bilisummaa Oromoo warrumti miidhaan kun irra ga'e dubbii kana baay'inaan kan hubatan ta'uusaati. Kan hubatan ta'uusaati egasiis bilbilanii kan nutti himan dubbiin kun shiraa sirrii akka of keessaa qabu isaan irratti qofaa kan argamame akka hin taane isaan iyyuu nutti himu. Kanaaf egaa nuti karoora keenya gara fuulduraatti qabannee jiru irratti dhiibbaa qaba. Haa ta'uuti immoo karoora sana dhibbaa dhibbatti kan fashaleessuudha jedhee hin yaadu. Maaliif uummannis quba qaba? Maaliif akka inni karoorfame eega beeketii? Amma kanatti dhiibbaan inni qabu dhibbaa dhibbaa waan sana hin hambisa jedhee yaadu. Meeshaati egaa achi turte xollaa'ees akkasumas walisoos waraanni sun erga wanta kanarra ga'ee deebi'uun deebinee gara nagaatti deebi'uun keenya suni
sirrii miti warra tarkaanfii warra kaanitu irra sirriidha kan jedhantu jiru jedhamee dubbatama. Gara kaan immoo lakkii kanaa mitis kan jedhan jiru. Hiraachi turte gama keetiin maal dhagaa turte gama biraatiin iddoonti sun yoo nu jijjiirame malee hin ta'u kan jedhutu dhagaamaa ture uffata hin jijjiiranne jedhanis gaafiif deebii riipoortaroota keenya wajjin godhan irraa dhagaamaa ture. Mee gama keetiin maal dhageesse gati gurra keetiin gararraa? Turtii keenya keessatti ani gama koodhaan kan argaa ture isaanis akkaataa naasaa turetti wanta ammaa dhagaamaa ture jetti kun yaa'u sirrii majjiti keessattis dhagaamaa ture miidhama isaan irra ga'e mufachuu qofa osoo hin taane balaaleffachuu qofa osoo hin taane keessi isaaniillee baay'ee katti miidhamedha. Kana durallee shakkii qabnu garuu nageenya Oromoodhaaf dursa kennine abbootii gadaadhaaf koree teeknikaa amanne wanti dhufu hundumtuu wanti nuuf dhufu wanti nu miidhu Oromoo miidha wanti Oromoo fayyadu nu fayyada jennee dhaamannee dhufne shakkiin keenya kunu kanaan nu ga'ee jedhanii haasa'aa turani. Ta'ee sana koreen teeknikaa akkuma hundi keenya gurraa qabnu akkasinis beektani. Guyyaa dabalataa guyyaa ji'a tokko gaafatee ture waraana bilisummaa Oromoo alattafee galchuu irratti xiyyeeffatee mootummaan yeroo dabalataa baatii tokko kan guyyaa 30 akka kennuudhaaf barreeffamaan gaafatee ture. Isuma sanaafillee wanti kun hundumtuu gufuu akka ta'e kaasaa turani. Wanti hojjetames isa kana hundumaa karaatti hanbisuuf akka ta'e nuullee beenna turre. Shirrii ta'e kuni warruma kana miidhaa istambisoo osoo hin taane adeemsa koreen teeknikaa waraana bilisummaa Oromoo galchee qulqulleessee nagaa waaraa guutummaa Oromiyaa keessatti buusuudhaaf qabu gufachiisuuf akka xaxamedha. Shirrii xaxamee turellee kan jiru. Sanumarraa kaanii immoo kana booddee achitti yoo deebine wanti kanaa oliin mudachuu hin danda'a amma. Rabbi lubbuu keenya hambiseera. Boorummoo kun waan hin milkaaniif kan milkatu barbaadanii waan adda ta'e tokko raawwachuu danda'u sodaa qabna. Achitti hin deebinu eddee mijataa Oromiyaa keessaa akkuma kanaan dura haasofne nu barbaadaatii achi galuu qabna hin deebinu kan jedhu yaadni ture. Akka yaadaatti irraa fudhannee dhufne koreen teeknikaa atas galii. Asitti leenjii akkas godhu jechuu hin danda'u waan ta'eef akka yaadaatti yaada isaan kaasanii sodaa keessan kana yaada keessan kana qaama dhimmi ilaallatuudhaaf korreewwan nu erganiif isin gabaasnannee fudhannee dhufne sodaan kuni jira. Sodaan achi yoo deebine rakkoon uumamuu danda'a kan jedhu sodaa qabu. Garuu nu akka koree teeknikaatti tasgabbii biyyattiidhaaf yeroon isin qabdan. Yeroo akkas muraasadha. 7-2 waan akkasiidha kan isaan hafe. Yeroo barnoota isaanii xumuruudhaaf akka waliigaltee keenyaatti haala yeroo sanaallee kaasne yeroo akkasii kan gidduutti hammi ganaa qaama dhimma ilaallutti dhiyeessinee gaafannee furmaata isinii kennus baay'ee dheerachuu waan danda'uudhaaf hammi nagaa ta'e utuu deebi'ee sanaan booddee Oromoon sin hordofee nu wajjin koree teeknikaas nuyi sin hordofne nu dudduubatti immoo. Oromoon gurraa siin qaba ijaa siin qaba waan ta'eedhaaf siin hordofee maarraka geessan maarraka jirtan siin hordofaa deema utuu akkas ta'ee gaariidha kan jedhu akka yaadaatti isaan qabsiisnee dhufne kuni jira. Mee gara dhumaatti dhiyaataa jirra Obbo Baqqalaa egaa iddoo tokko tokkotti yeroo Oromoo irratti aggaammin adda addaa godhamu kanatti waraana bilisummaa Oromoo jalqabuma hiikachiisuun akka inni xollaa itti galu yookiin kaampii waraanaatti galu godhuun sirrii miti jedhamaati ture. Yeroo amma taateen akkanaa mudatu sin tarkaanfii akkasii fudhachuu keessanii fi mishiinii kana fudhachuu keessaniif wanti itti gaabbatan jira. Karoorri kun gara fuulduraatti itti fufamoo taatee kanaan kan dhaabbatu ta'a. Egaa waraana bilisummaa Oromoo gara kaampiitti deebisuu yaadi isaa kan dhufee koree teekniikaa irraa miti. Murtee kanas kan murteessee koree teekniikaa miti. Kan murteeffatee dhaabumadha.
nagaadan qabsaa'uudhaaf gara biyya keessaatti seenuudhaaf mootummaa wajjiniin kan waliigalee kan dhufeessa dhaabamuudha. Kanaatiifi dhaabii waraanni bilisummaa Oromoo kaampiitti akka inni galu yookaanis immoo gara nagaatti akka inni deebi'u kan murteeffate isumadha. Kun ammas ifatti uummata biratti ifa ta'uu kan qabu jechuudha. Koreen kun kana murteessuu keessa hin jiru. Eega murteessanii akkamittiin haa galu kan jedhu sana keessatti qofa gargaarsa gaafatamee koreen qaama lamaan irraayyuu bilisa ta'e tokko kan uummataan filatame tokko hojii kana haa raawwatu gargaarsa haa kennu ogummaadhaan haa gargaaru kan jedhuudhaan uummata biratti tokko tokkoon filatamne kan itti seenne jechuudha. Kanaaf sirrii turee hin turree isa jedhu dhaabumadha kan beeku malee koree kana miti. Lammaffaa yeroo bakka biraati uummanni hidhatee jiru kana keessatti uummanni Oromoo meeshaa malee taa'umsa sirriidha jennee yaadnu nus. Garuu bifanni ittiin hidhatu sanatu yoo ilaallee fi dhaaba tokko jala hiriiranii waraana dhaaba tokko ta'anii dhaaba tokko irraati qajeelfama fudhatanii akka waraanaatti socho'uutu rakkoodha jenna akka amantaatti malee warra Oromoon hidhannoo yeroo warri biroon yeroo isaan saboonni biroon yeroo isaan hidhatanii hamma funyaaniitti yeroo isaan tokko tokkoon yeroo isaan hidhatan Oromoon meencaan illee rakkaa fudhatamee gubataa ture. Ulee illee fudhatee akka inni gabaan baanee dhoowwamaa ture. Isa qabus immoo mana isaarra deemamee irraa fudhatamaa ture. Kun dogoggoraadha. Kana kan godhe eenyudha? Mootummaadhuma waan kana godhe. Kaleessa sirriin turre har'a sirrii miti kun. Har'a sirrii miti. Maaliifii yoo biyya kana keessa biyya tokko keessa jiraanna yoo ta'e gar tokkorraa meeshaa sassaabaa gar tokkoon immoo akka inni meeshaa baatee hiriira ba'u gochuun sirriidha jennee yaadu. Sirrii miti. Kanaaf akka dhaaba tokko jala hiriiranii meeshaa baachuudha malee yookaanis immoo waraana ta'anii socho'uudha malee dhuunfaadhaan namni hundumtuu bitatee hayyamatti fudhatee akkuma Affaar keessatti ta'u, akkuma Somaalee keessatti ta'u, akkuma Amaara keessatti ta'u, akkuma Tigraay keessatti ta'u Oromoonis mirga kana qabaatee bitatee mana isaa ittiin ittifatee naannoo isaa ittiin tikfatee eenyummaa isaa ittiin tikfatu qabaachuun dirqama barbaachisaadhas jennee yaadda. Kana hin taataanaan sirrii miti. Maaliif akkuma sila dubbaddee biyya tokko keessadha kan jiraachaa jiru. Heera tokko keessadha. Seera biyya tokkootiin kan nuti bulaa jiru. Gar tokkootiin ayyamaa gar tokkootiin irraa fuudhoo ta'e kana maal jechuudha saba tokko gabrummaa jalatti yookaanis immoo haleellaan yeroo itti aggaamamu. Akka inni harka kennatu taasisu jechuudha. Kanaaf ammallee mootummaan irra deebi'ee kan yaaduun irra jiru, uummanni illee sirriitti kan beekuun irra jiru, gaafachuun illee kan irra jiru kanadha. Hidhachuun mirga kooti. Fakkeenyaatiif waraanuma bilisummaa Oromoo keessaa namoonni leenjanii sartifaayir ta'anii leenjii isaanii eega xumurataniin booda eega xumurateen booda namni tokko akka nama tokkotti akka nama Affaar jirutti akka nama Somaalee jirutti akka lammii Amaara yookaan Tigraay keessa jiru tokkotti qawwee baachuu hin dhoowwamaa jedhee yaaduudha. Dhoowwamuus hin qabu. Yoo dhoowwame guutummaa biyyattiitti dhoowwamuu qabu. Eega iddoo biraatti hidhatame immoo hidhachuun mirga kooti. Ofii koo tikfachuun, qe'ee koo tikfachuun, qabeenya koo tikfachuun mirga kooti. Mirga warra birootiif kennanii anaan sarbanii hin jiru jechuudha. Kanaaf ammas kan ilaalamuun irra jiru akka dhuunfaa akka nama dhuunfaatti Oromoon ammallee hidhachuu qaba. Hidhachuu qaba. Argaa jirra sababii ta'eetiif. Akka mirgaatti illee gaafachuu qaba. Hin hidhanna mirga kooti hidhachuun qawwee kee fidi yeroo jedhan hin fidu jechuun hin kennu jechuun mirga isaati. Hin kennu. Akka Oromiyyuu hin kennin jiru hin kennu. Annaaba tokko jala hiriiree eenyu irratti iyyuu duulaa hin jiru. Waraana ta'ee hin jiru. Garuu yoo Somaalii irraa dhattee fuutamuu ta'e Affaar irraa fuutamuu ta'e iddoo biraatiin fuutamuu ta'e anis kan koonan kenna. Kanaan ala garuu anis mirga kooti jechuu danda'utu irra jira. Naannoo isaattis kana gurmaa'ee hin kenninu jechuullee danda'utu irra jira jedhee yaadaan. Mirga ofiiti kun. Garuu kan nuti jenne akka waraanaatti yoo filannootti deemama yoo ta'e
filannot dhaabi waraana qabu jira dhaabni waraana hin qabne jira kullamanuu filannootti dhiyaatu taanaan filannootti dhiyaachuu nu barbaachisaa ta'uu dhiisuu danda'a loojikal yoo deemne jechuudha. Amma naannoo Amaaraa kan buufatee jiru kan warra Ginboot 7 jedhamu kan Asmaraadhaa dhufe amma ammaatti hiikkateeti hin jiru. Isaanis filannoon biyya kanaa yoo dhufe iddoo hundumaatti adeemsifama. Sunis akkamitti ilaalamaadha amma namni baay'een kan jira jechaatti jiru. Anis akka dhaabaatti hidhatanii jiraachuu isaanii hin beeku. Kun akka kanaatti jiru taanaan waraana bilisummaa Oromoo hiikkachiisuun sababii maaliif barbaachisa akkas ta'e jenna. Kuni tootalii maaliif dabli saandaardii ta'a. Isa tokko irratti seerri hojjetu isa tokko isa biraa irratti hojjetu taanaan sirrii miti. Gaariidha. Mee gara dhumaa irratti egaa akkuma duraan dubbadhe xullaa deemtee lammata hospitaalaa walisoo jirus dhaqxe. Waa'onni waraannachi jiru dubbatus dhageesse ati koree teeknikaati har'a warra hin galle yeroo ammaa kanattis hin galle bosonuma jirani otoo argitee maal jettaan yeroo ammaa kanatti akka koree teeknikaa tokkotti. Gaaffii natti na gaafatte gaaffii Oromoon amma nutti kaasaa jiru dhaqchaalee qeerroo qarreen illee haala mataa jiru. Waan amma arganii kanaan booddee yaada kamii qabduu maal gochuu barbaaddu hojiin kan gara fuulduraatti kan rurfachaa jirtan maalidha kan jedhu walisoomatti illee karaa hawaasaa karaa aadaa qeerroo nutti ka'ee ture gaaffii natti kaasite an akka kootti kanan jedhu akkuma Obbo Baqqalaa Garbaa ammaa isaanii duras waraana bilisummaa Oromoo galchuu irratti koreen teekniikaa amanee kan inni bobba'e walii galtee dhaabni adda bilisummaa Oromoodhaa fi mootummaan Itoophiyaa kuni naaf ta'a akka kanatti haa galu kan jedhee ittamane gara hojiitti galchuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo meeshaa isaa hiikkatee galuudha qabaa isa jedhu isa kan akka faayidaatti hubanne osoo hin ta'in walii galtee isaanii waan ta'eef qofaa aksas goone meeshaan kun uummata Oromoon fayyada malee uummata Oromoon miidha jedhee yaadu akkuma Obbo Baqqalaa Garbaa kaasan. Keessatti yeroo sabaaf salphamoonni naannaadhaa haala nageenya naannaa isaaniittiin tikfachuufis ta'e kaayyoo qaban galma geessifachuudhaaf hidhata sirriitti hidhatanii socho'an hidhanni isaan qabatanii socho'an kunis immoo ija mootummaadhaan ilaalame hamma har'aatti ati hidhata hidhattee jirtu kana galchuudha qabda hamma hin jedhaminitti kan keenyas hidhatanii yoo socho'an hawaasa keessa hawaasa keenyaaf gaachanadha malee sodaa ta'uu hin danda'an. Isa kan akka koree teeknikaa tokkotti nan amana garuu waraanni bilisummaa Oromoo inni tokko magaalota keessattuu socho'u inni tokko lagattafuu akka hin qabne waan nan amanuuf ammallee gaaffiitti na gaafatteedhaaf kanan jechuu danda'u galee akkaataa inni hidhachuu danda'uun hidhate gaachana hawaasa isaa ta'e hawaasa isaa keessa deddeebi'ee nagaa hawaasa isaatiif furmaata ta'uu akka inni danda'u isa kan nan jajjabeessa kan na gaafin jedhu. Galuu waraana bilisummaa Oromootti ammallee nan amana. Ani magaala keessa taa'ee inni dhimmatti qoraatti boraafate ciisuu hin qabu. Kaleessa Oromoo waliin gatii baasu baasee waan argatu harkatti qabatee harkasaa jira. Waan harkatti galfatee harkasaa jiru kana walumaan kunuunfachuutu isarra jiraata. Walumaan kunuunfachuutu isarra jiraata gaafan jedhu kaleessa dhiigeetu tikfate yoo ta'e. Har'a sadarkaa isaa sadarkaa qabsoo isaatti ilaale dafqee tifkachuutu sarara yoo jiraate dafqee tifkachuudha qabaa jechuudha. Yoommoo dhiiguudha qaba har'as yoo ta'e isa barbaachisa waan ta'eedhaa fi dhiigee qabsoo isaa tikfachuun ga'ee isaa murteeffachuun kan Oromoodha. Garuu waliin taane wal bukkee dhaabbanne wal argaa ilaa filaameedhaan wal faana haasaa akka qabsoo Oromoo galma inni barbaadu itti geessuu dandeenyu isa kana nan amana kanuma hin jedha isaaniin illee. Gaariidhame dhuma irratti Obbo Baqqalaa Garbaa wanti ani hin kaafne yoo jiraate achumaan itti dabaluudhaan lammataas walii galteen adda bilisummaa Oromootiif mootummaa jidduutti godhame suni amma sadarkaa maalirra jira walii galtee sana akkuma eeganitti jiru kan jedhutti dabalaati achumaan wanti hafe jira soo jettanii carraan kunuuti. Tole egaa walii galteen isaanii. Amma nuyi beennutti waraanni bilisummaa Oromoo gara
harka jaarsoliitti dabarsee kenneera. Jaarsoliin amma galchuu danda'an galchaniiru. Mootummaan immoo kan hin galiin jiru ammallee jedheeti kan hin amanu. Guyyaa soddomaa akka nuu kennanii fi gaafannee jirra akkuma jenne. Osoo kana gaafannee too jirru immoo karaa sooshaal miidiyaa wanti tokko immoo odeessi tokko naanna'aa tureera. Waraanni bilisummaa Oromoo hin galiin hafee hooggansa adda bilisummaa Oromoo irraatii hooggansa fudhachaa hin jiru kan jedhu sooshaal miidiyaa irra naanna'aa ture. Kana adda bilisummaa Oromoo mirkaneessine. Adda bilisummaa Oromoo kana hin mirkaneessa taanaan koreen tekniikaa waraana biraa barbaachan deemu. Raawwateera jechuudha. Yoo adda bilisummaa Oromoo waraanni sun ammayyuu kan kootii jedha yoo ta'e garuu akka isaan naagalan nan barbaada yoo jedhe garuu ammas akkuma duraatti nuyi guyyaa soddoma kana gaafannee itti fufuudhaaf jirra jechuudha. Maaliif kun mishinii masa jalqabaa sababii ta'eetiif. Kun egaa amma murtoo kana lamaanii eeggata. Garuu walumaa galatti waa'ee meeshaa kanatti ammas yeroo deebinu Oromoon ammas harka isaa duwwaa jira. Meeshaanii waraana bilisummaa Oromoo irraa fuudhame iddoo biraatti hin geessine karaa koree jaarsolii kan dhufe jechuudha. Karaa keenya meeshaan fuudhame hundumtuu iddoo biraa hin deemne. Ammas adaraadhaan lakkoofne rasaasa isaas maal isaas poolisii Oromiyaatti kan kennine. Maaliif kennitan kan jenneef magaazina hin qabnu bakka kaa'amu hin jiru. Imaanaadhaan kan itti kenname poolisii Oromiyaati. Iddoo biraa hin deemne jechuudha. Ammas uummatuma keenya eeguurra darbee hin deemu. Otoo fakkeenyaatiif amma gara raayyaa ittisa biyyaa harkaa raayyaa ittisa biyyaa fa'aa galatoo ta'e kuni to'annoo Oromiyaa fi to'annoo Oromootiin ala deema ture. Garuu kun ammayyuu harka keenya jira jechuudha meeshaan sun. Yoo gara waraanaa gara poolisii Oromiyaatti yoo makaman immoo akkuma namma jedhee achi bosona keessa rakkoo sana keessa taa'anii saba isaaniif falmuurra. As immoo uummataaf mindaa argachaa leenji'anii uffata argatanii bakka ciisan argatanii seera qabeessa taa'anii uummata isaanii isa kaleessa caalaa tiksuu danda'u. Maaliif dhugaama isaa dubbachuudhaaf waraanni bilisummaa Oromoo tokkoffaa naamusa waraana naamusa qabuudha. Lammaffaatti dabalee leenjii barbaachisaa gahaa ta'e qaba jennee yaadna. Bu'aa bahii adda addaa keessa darbee kan dhufu sababii dhufeef dabalatee immoo sabboonummaa sababii qabuuf waraana amantiin irratti gatamuu danda'uudha. Boru Oromiyaan akkuma Oromootti rakkoo keessa buuti yoo ta'e waraana amansiisaadha. Abdachiisaadha. Iddoo abdachiisaa irra taa'utu irra jiraata kan jedhudha. Har'allee amantaa nan qabu jechuudha. Kanaatiif achi keessaa ba'anii dhufanii poolisii fi humna addaa Oromiyaatti makamuun eegumsa yookaanis immoo isa kaleessa isaan ba'aniif caalaatti humna isaanii jabeessa. Humna Oromoos jabeessa. Abdiis ta'a. Kanaan booda wal loluunis ni dhaabbata. Nageenyas ni arganna. Gara tokkottis immoo gara misoomaattis fuullee keenya hin deeffanna. Gara biyya keenya guddifachuutti misoomfachuuttis immoo fuula keenya hin deeffanna. Kan jedhuudha amantaan keenya. Kan nuti silaatii gaafa sana yeroo maqaan dhahan hin barbaannu jennee utuu diduu dandeenyu iyyuu tole jennee kan nuti fudhanneef kana hundumaa yaadneeti jechuudha. Saba keenyaaf waan humna keenyaatti amma beekumsa keenyaatti hin tolaa gaariidha jennee sababii fudhanneef jechuudha. Anis akka nama dhuunfaatti isa ta'u akka miseensa koree tekniikaatti otoo waraanni bilisummaa Oromoo galeetii gaariidha. Meeshaan isaa eessa sinnaquu harkuma Oromooti kan inni jiru. Harka Oromooti bahuu hin danda'u. Boris immoo iddoo gaarii kana caalaa saba isaatti tikfachuu danda'u irratti kan inni argamu. Waraanni bilisummaa Oromoo
nagaadan dufe magala magala keessalle arkasa duwalle yotae waan salbaamte arkasa duwalle jidan wabramte dugasa dubbechuudhaaf yotae ark presence in zakofti bakka sana jiraachuu zakofti ummata sana intasgabbees ummata sanaafi abdii kenna gaafarakko umma waranatti abdii irratti gatamuu danda'uudha jedhe tayyaadaan garakootin kanaafi ammalle ituma kanaan yaaduun barbaachisaadha jedhe tanamanaan gaara dhaga obbo Baqqalaa Garbaa akkasumas dargaggoo milkeessa kumsa yaada bal'aanoo kennitaniif heddu galatooma egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya taate xollaayitti ta'ee ilaalchise qophiin har'aa qopheessine kan hanga ammaa ture egaa qophii biraatiin walitti deebina nagaannu tura.